filannoon waliigalaa torbaffaan bara kanaa ji'oota muraasa booda gaggeeffamuuf jira. Koorporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaa immoo akkuma filannoowwan kana duraa irratti taasisaa ture mata dureewwan filataman irratti paartileen kallattiidhaan wal erguudhaan akka isaan mari'atan ni taasisa. Mata dureewwan filataman irratti paartileen siyaasaa himaammataa fi tarsiimoo isaanii lammiileedhaaf akka isaan dhiyeessan kan taasisudha. Seenaa keessatti immoo Koorporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaa afaan Oromootiin falmii paartilee siyaasaa yeroo jalqabaatiif kan taasisu ta'a. Kunis seenaa addaati. Filannoo waliigalaa torbaffaa bara kanaatiin falmii paartilee siyaasaa marsaa jalqabaa kan irratti kan hirmaatan paartilee siyaasaa sadi yoo ta'an isaanis paartii Badhaadhinaa, paartii Izeemaa fi paartii Abaawoo ta'u. Haaluma kanaan paartii Izeemaa irraa obbo Taarikuu Dimbaruu, paartii Badhaadhinaa irraa obbo Kadir Maammoo fi akkasumas paartii Abaawoo irraa obbo Gadaa Gabbisaa asitti argamanii jiru. Baga nagaan dhuftan siniin jenna. Baga nagaan. Walfalmiin paartilee siyaasaa marsaa jalqabaa kun xiyyeeffannoo isaa kan taasifatu ijaarsa sirna dimokiraasii irrattidha. Ijaarsa sirna dimokiraasii Itoophiyaan hordofuu qabdu maalidha? Adeemsi dirree siyaasaa babal'isuu bilisummaan dhaabbilee haqaa fi dimokiraasii maal fakkaachuu qabaa kan jedhanitti bal'inaan xiyyeeffannee falmii taasisna. Walumaagalatti ijaarsa sirna dimokiraasii irratti xiyyeeffachuudhaan bakka buutonni paartilee siyaasaa asitti argaman ejjennoo isaanii ni ibsu. Akkasumas immoo ni gaafatu, ni gaafatamuu, wal falmu. Isaan dura garuu seerota falmiin paartilee siyaasaa kun ittiin gaggeeffaman dursinee sin beeksifna. Falmiin kun marsaa afuriin kan gaggeeffamu yoo ta'u, marsaa jalqabaatiin bakka buutonni paartilee siyaasaa yaada ka'umsaa isaanii ibsuudhaan kan ittiin of beeksisan ta'a. Kanaafis tokkoon paartilee siyaasaatiif daqiiqaa 5 kennama. Marsaa lammaffaadhaan immoo paartileen siyaasaa yeroo itti bal'inaan of ibsan ta'a jechuudha. Marsaa kanarratti paartileen siyaasaa ejjennoo paartii isaanii ibsu, paartilee biroorraa wantoota adda isaan taasisanii fi paartilee birootiif gaaffilee kaasuus ni danda'u. Kanaafis tokkoon isaaniitiif daqiiqaa 8 kennameera. Marsaa sadaffaadhaan paartileen siyaasaa yaadota ibsa dabalataa barbaadanii fi gaaffilee isaan irratti ka'aniif yeroo deebiitti kennan ta'a jechuudha. Kanaafis tokkoon isaaniitiif paartilee siyaasaa kanneeniif ammas daqiiqaa 8 eeyyamame. Marsaa arfaffaa fi isa xumuraarra yeroo geenyu paartileen siyaasaa yaada goolabaa yookaan immoo kan xumuraa fi ergaa isaanii kan dabarsan ta'a. Kanaafis daqiiqaa 5 kennamaafi jechuudha. Paartilee hundaafuu daqiiqaan falmiidhaaf kenname walqixadha. Paartileen siyaasaa duraa duuba dabaree carraa isaaniif bahe irratti hundaa'uudhaan falmii kana kan eegalan waan ta'eef isin bakka buutonni paartileesitti argamtan gara fuuldura kanaatti carraa qophaa'e kana kaasuudhaan dabaree keessan akka qabattaniif kabajaan kan isin gaafannu. Carraa keessan bantanii kallattiidhaan gara kaameraatti nu agarsiistu. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma carraa bahe kanaatiin sadarkaawwan arfaniinuu marii taasisnu keessatti jalqaba irratti haasaa kaasanii kan taasisan Abaawoo irraati jechuudha. Lammaffaa irratti Izeemaadha. Sadaffaa irratti immoo Badhaadhina ta'a jechuudha. Sadarkaadhuma kanaan walfalmii keenya hanga sadarkaa arfaniitti jiran kan itti fufnu ta'a jechuudha. Filannoo waliigalaa torbaffaa bara 2018. Ajandaan falmii keenya har'aa ijaarsa sirna dimokiraasii irratti xiyyeeffata. Ijaarsa sirna dimokiraasii Itoophiyaan hordofuu qabdu maalidha? Ijaarsa sirna dimokiraasii keessumattuu adeemsa dirree siyaasaa babal'isu bilisummaa dhaabbilee haqaa fi dimokiraasii maal fakkaachuu qabaa kan jedhan irratti bal'inaan xiyyeeffannee bakka buutonni paartilee siyaasaa asitti argaman irrattis wal falmu. Adeemsuma carraa baheetiin jalqaba irratti yaada ka'umsaa isaanii nuuf akka dhiyeessan kan nuti carraa kenninuuf paartii Abaawoo irraa ta'a jechuudha. Isaan itti fufuu danda'u. Ulfaadhu. Uummanni keenya biyya keessaa fi biyya alaa akkasumas addunyaa mararra jirtan hiree kanaan filannoo marsaa torbaffaa 2026 irratti adda bilisummaa Oromoo dhiyaachuuf murteessee itti seenee jira. Kanaaf kanarratti
hirmaachuun keenya hiree guddaadha waan ta'eef baga gammaddanii baga gammannee ashamaa isiniin jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan addi bilisummaa Oromoo manifestoo isaa baafatee jira. Manifestoo isaa mallattoo filannoo ka godhate horooroodha. Horooroon akka kanatti qophaa'ee mallattoo filannoo ABO'ti. Horooroo jechuun mallattoo hormaataati, ka kabajaati, ka meeshaa ulfoo Oromooti, ka nagaa, ka bilisummaa fi ka dimokiraasii itti nuu ta'u hawwii keenya kanuma yoggaan jedhu mallattoo filannoo keenya irratti manifestoo adda bilisummaa Oromoo himaammata isaa keessaa baafatee qopheesse akka kanaan gaditti isiniin dhiyeessachaadha mul'ata. Kakuu haaromsaa jenneeti kakaane adda bilisummaa Oromoo uummata isaaf kakuu haaromsaa godhateeti. Addi bilisummaa Oromoo filannoo bara 2026 kan seenu dhaaba siyaasaa qofa ta'e osoo hin taane eegduu kabajaa haqaa fi hiree murteeffannaa uummata Oromoo ta'eeti. Ijoon aangoo keenya mirga hiree murteeffannaa mirkaneessuu yoo ta'u ammatti Oromiyaa akka mallattoo dimokiraasii nageenyaa fi badhaadhinaa akka taatu bu'uura federaalummaa amma jiruun bulchuuf qabsaa'aa jechuudha. Utubaawwan ijoo yookiin immoo main pillars ka jennu bulchiinsa siyaasaa mirga hiree murteeffannaa mirkaneessuu paartii fi mootummaa adda baasuu qaama haqa walaba ta'e hundeessuun haala qondaalli kamiyyuu seera ol hin taanetti olaantummaa seeraa kabachiisuuf cimnee hojjechuuf waadaa seenna. Warraaqsa dinagdee gaggeessuu keessatti birmadummaa qabeenya Oromiyaa mirkaneessuuf fedhii qonnaan bulaa irratti hundaa'uun hojiilee qonnaa kilaasteraan hojjechuu ammayyeessuu staartaap Oromiyaa eegaluun deeggartoota jajjabeessuun akka abbaa qabeenyaa ta'an carraaqqii hunda ni taasifna. Haqa hawaasummaa afaan Oromoo afaan barnootaa fi daldalaa isa jalqabaa akka ta'u akkasumas dhaaba siinqee seeratti hiikuun walqixxummaa koorniyaa akka mirkanaa'uu fi uwwisni fayyaa waliigalaa hojiirra akka oolu dhiibbaa ni taasisna. Nagaa fi tika waraana bilisummaa Oromoo yookiin WBO waliin sirnaan mari'achuun akka dhaabbileen nageenyaa ogummaa Oromiyaa ta'anii hojjetaniif tattaaffii barbaachisu akka taasifnu waadaa ni seenna. Seensa keessatti waadaa uummata keenyaaf kaseennu addi bilisummaa Oromoo filannoo kana kan seenu akka dhaaba siyaasaa qofa osoo hin taane eegduu hawwii kabajaa haqaa hiree murteeffannaa uummata Oromoo ta'eeti. Seenaa olaantummaa fi cunqursaa daqiiqaa lamatu sinafa. Seenaa olaantummaa fi cunqursaa irraa gara egeree dimokiraasii uummataan fudhatama qabuutti ceesisuuf waadaa ni seena. Duudhaalee ijoo jira bilisummaa fi hiree murteeffannaatu jira, walqixxummaa fi haqummaatu jira, dimokiraasii fi hirmaannaa nagaa waliin jiraachuu kana keessatti seera bulchiinsa safuutu jira. Badhaadhina dhuunfaa dhorkuu qondaalli mootummaa kamiyyuu faayidaa dhuunfaaf aangoo fayyadamuu qabu. Kabiraa qabeenya beeksisuu fi ifoomsuu. Kabiraa hirmaannaa lammiilee fi murtii kennuu. Bulchiinsi akka michoomaatti jiraachuu fi kanneen kana fakkaatan hojiirra ni oolchaa jecha. Yeroo fi itti gaafatamummaa uummataaf kan inni seenu aangoo siyaasaa akka imaanaa uummanni kenneetti qabannee bulchiinsa iftoominaa itti gaafatamummaa fi bu'aa safaramuu danda'u ni raawwanna. Itti gaafatamummaa ABO aangoo hidda gadi fageeffate yookiin dantaa paartii osoo hin taane lammiilee Oromiyaa hayyama isaaniitiin mootummaa seera qabeessa itti dimokiraasii fi misooma hiree murteeffannaa uummataaf haala mijeessuu irratti kan xiyyeeffatu ta'a jechuudha. Dhumarratti daqiiqaan qaba miti. Labsii cufinsaa waamicha bilisummaa fi haaromsaa ABO'n lammiilee Oromiyaa marti Oromiyaa akeeka dhugaa haqaa walqixxummaa fi hiree murteeffannaa irratti hundoofne gamtaan akka ijaaramu waamicha ni dhiyeessa. Waadaa keenya Oromiyaan kan lammiilee ishee waan taateef fedhii bilisaa isaaniitiin bultii. Guddaa galatoomaa jalqaba irratti baniinsaan xumurtaniitti kan isin jirtanii gara carraa taanuu yookaan immoo carraa lammaffaa argataniitti kan ceenu ta'a. Lammaffaa irratti immoo yaada ka'umsaa isaanii kan nuuf dhiyeessan paartii Izeemaa irraa ta'a jechuudha. Daqiiqaa 5 qabdu itti fufuu dandeessu. Galatooma lammiileen Itoophiyaa fi paartiileen siyaasaa as keessa jirtanis ala jirtanis baga filannoo bara 2018 geessan jecha akkasumas EBCnis yeroo jalqabaatiif mormii afaan Oromootiin gaggeessuu keessaniin baga milkooftan baga milkoofne jennaa.
ijaarsa sirna dimokiraasii irratti paartileen lammiilee Itoophiyaa haqa hawaasummaatiif yookiin izeemaan yoo filatame maal akka hojjetuu fi sirna dimokiraasii yoo jedhus maal akka ta'e akka armaan gadiitti dubbisaanan dhiyeessa. Sirna dimokiraasii yoo jennu mirga walqixxummaa lammiilee kan mirkaneessu, mirgoota namoomaa fi dimokiraasii kan kabachiisuu fi kan dagaagsu, itti gaafatamummaa iftoominaa fi qaamolee mootummaan uummataaf itti gaafatamaa akka ta'an kan godhu, sirna siyaasa yaada irratti hundaa'e kan ibsamu, sirna paartilee hedduminaatiin kan ibsamu, sirna to'annoo fi madaallii qaamota mootummaa sadan check and balance akka jiraatu kan godhuu fi olaantummaa seeraa fi sirna haqa bilisa ta'e akka jiraatu kan godhudha. Mirgoota dinagdee hawaasummaa fi aadaa kabajuun mirkaneessuun sirna dimokiraasii keessaa isa ijoo fi olaanaadha. Garuu yeroo ammaa kana keessatti mallattoowwan sirna dimokiraasii armaan olitti tuqaman haala barbaadameen ijaarramanii yookiin hojiirra oolanii jiru jennee hin yaadnu. Falaasamni sirna dimokiraasii kan ta'an keessaa qabxiiwwan asii armaan olitti kan tuqe yoo ta'u, yeroo ammaa kana garuu ijaarsa dhaabbilee dimokiraasii bilisa ta'uu dhabuu, paartiin amma biyya bulchaa jiru dhaabbilee adda addaa guduunfee qabuu isaatiin ijaarsa sirna dimokiraasii amma jiru akka hin dagaagne godhee jira jennee yaadna. Yeroo dhaabbileen mootummaa of danda'anii bilisa ta'anii hin hojjenne, siyaasa irraa bilisa yoo hin taane, itti gaafatamummaa yoo hin qabaanne dimokiraasiin jira jechuu hin danda'amu. Lammaffaan adda bahuu dhabuu dhaaba siyaasaa fi qaama mootummaati. Paartiin biyya bulchaa jiru qabeenya mootummaa fayyadamuun paartilee morkattoota madaallii wal hin gitneen morkataa ijaarsa sirna dimokiraasiitiif gufuu ta'ee jira jennee yaadna. Akkasumas dhaabbilee bilisa ta'uu qaban dirree siyaasaa dhuunfaa isaa taasisee jira. Kanaanis kan ka'e ijaarsa sirna dimokiraasii biyya keenya keessatti akka laafuu fi laamsha'uu ta'ee jira. Sadaffaan mallattoo sirna dimokiraasii keessaa tokko kan ta'e dhimma lammiileen qaama yookiin nama filataniin buluudha. Yeroo ammaa kanatti garuu jiraattonni naannoo tokkoo yookiin magaala tokkoo qaama filataniin osoo hin taane kan ittiin bulaa jiran qaama biraatiin ramaddiin gaggeeffameetis. Kun immoo faallaa falaasama sirna dimokiraasii dhugaati. Arfaffaan miidiyaan guutumaa guututti paartii biyya bulchaa jiruun kan qabamedha. Miidiyaan walqixxummaa paartilee hundaaf banaa ta'uu qaba malee qaama tokko qofaan qabamuun isaa ijaarsa sirna dimokiraasii akka laamsha'uu fi akka gufatu godha. Miidiyaan gibira lammiilee hunda irraa guurramuun bulaa jiru tajaajila guutuu qaama tokko qofaaf akka kennu goosisaa ijaarsa sirna dimokiraasii gaggeessaa jira jechuun rakkisaadha. Kana ta'uu isaatiin daqiiqaa lamatu siniyaafaa. Kabajamaan uummanni keenya paartii lammiilee Itoophiyaa haqa hawaasummaatiif izeemaa yoo filate sagalee nuu kenne qabxiiwwan armaan gadii ni hojjenna. Tokkoffaa olaantummaa seeraa ni kabachiifna. Mirga namoomaas ta'e kan dimokiraasii harcaatii tokko malee ni kabachiisna. Itti gaafatamummaa hooggantoota mootummaa ni mirkaneessina. Hojii mootummaa irratti iftoominaa akka uumamu nu goona. Lammiileen seera duratti walqixa akka jiraatan akka ilaallaman ni hojjenna. Malaammaltummaa irratti tarkaanfii cimaa ni fudhanna. Dhaabbilee mootummaa siyaasa irraa bilisa akka ta'anis ni goona. Mirgoota bu'uura sirna dimokiraasii keessaa ijoo kan jedhaman garaagarummaa yaadaa kabajuu fi bilisummaa yaadaa ibsachuu haala duree tokko malee akka kabajamu ni goona. Akkasumas mormii akka diinummaatti osoo hin taane akka yaadatti ni fudhanna. Bilisummaa miidiyaalee mootummaas ta'e kan dhuunfaa akka kabajamu ni goona. Mirgoota dinagdee hawaasummaa fi aadaa ni kabachiifna. Mallattoon filannoo keenya madaalliidha. Madaalliin immoo safartuu waan hundaati. Dhugaa fi soba kan ittiin madaalamu, kan ittiin safaramu yookiin kan biraa kan ittiin madaalamu madaalliidha waan ta'eef madaallii akka filattan uummata keenya ni labsina. Akkasumas madaallii filachuun ijaarsa sirna dimokiraasii dhugaa mirkaneeffachuu waan ta'eef uummanni keenya filannoo baranaa kanarratti madaallii akka filatu isiniin jenna. Galatooma. Guddaa galatoomaa. Gara sadaffaatti darbina. Sadaffaa irratti immoo yaada ka'umsaa isaanii kan nuuf dhiyeessan paartii badhaadhinaa irraa ta'a jechuudha. Bakka bu'aan paartii badhaadhinaa tifuu danda'a. Kabajamtoota uummata biyya keenya anis irra deebi'ee baga bara filannoo biyyoolessaa fi naannoo marsaa torbaffaatiin isin ga'e jechuu barbaada lammiilee keenya hundaaf. Akkuma beekamu sirna dimokiraasii keessatti mootummaa eeyyantaa uummataatiin ijaarame hundeessuuf
mootummaa heeraan bu'uura heeraa qabu hundeessuudhaaf mootummaa ummataawaa ta'e hundeessuudhaaf filannoon adeemsa bakka bu'ummaa hin qabnedha. Paartiin keenya paartiin badhaadhinaa lammiileen filmaata yaadaa dhiyaateef bu'uura godhatanii bilisummaadhaan filannoo geggeeffamuun mootummaa isaanii hundeeffachuu qabu jedhee ta'ame. Carraa kanaan lammiileen keenya tarsiimoo fi imaammata paartileen qaban sirriitti akka adda baafataniif dhaabbati EBC sagantaa akka kanaa qopheessuu isaatiif galateeffachuun barbaada. Seenaa siyaasa biyya keenyaa keessatti gaaffileen gurguddoon uummata qabsiisaa turan sadan gurguddoo keessaa tokko gaaffii dimokiraasiiti. Gaaffiin dimokiraasii 1970moota 60moota irraa eegalee karaa ijaarama qabuun mootummaan uummataawaa haa hundaa'u jechuudhaan eegalee deebii gahaa osoo hin argatiin kokolaatee turtii jijjiiramaa kana gahuu danda'ee jira. Turtii jijjiiramaa kana keessatti akkuma nu hundi beeknu biyyi keenya seenaa bara dheeraa qabaachuun ishee ni beekama. Seenaa bara dheeraa kana keessatti garuu walqixxummaadhaan, bilisummaadhaan, dimokiraasiidhaan, obbolummaadhaan sirna dabaalee sirna cimaa osoo hin ijaaratin turree as geennee jirra jechuudha. So haala kana jijjiiruuf paartiin badhaadhinaa jalqaba yaadama ida'amuu jedhamu bu'uura godhachuudhaan tarkaanfilee babal'aa fudhataa turuunsaa waanuma waliin beekamu. Yaadamni ida'amuu yeroo hundaa mootummaan hundaa'u kamuu mootummaa eeyyantaa ummataatiin filannoo bilisa ta'e, filannoo dimokiraatawaa ta'e, haqa qabeessa ta'e, fudhatamummaa qabuun ijaaramuu qaba jedhee tamana. Seenaa biyya keenyaa keessatti immoo gaggeessummaa paartii badhaadhinaatiin filannoo marsaa ja'affaa irratti yeroo jalqabaatiif mootummaan eeyyantaa ummataatiin filatame ijaaramuu danda'ee jira. Ijaaramees waadaa gochaan dhaadannoo jedhuun waadaa waggoottan 5 dabran waadaa maanifeestoo isaatiin filannoo marsaa ja'affaa irratti seene qabatamaan hojjetee agarsiisee jira. Mul'ata biyya kanaaf qabate waggoottan 5 dabran keessatti abdii irraa gara ifa qabatamaatti jedhu qabatee yeroo ammaa kana biyyi keenya bantii badhaadhinaatti baasaa jira. Fakkeenyummaa badhaadhinaatiin biyyi keenya obboloowwan Afrikaa keenya hedduu biratti lammiilee addunyaa kanarra jiran hedduu biratti dinqisiifannaadhaan haalatti kaa'ata jirutu jira jechuudha. Kana bu'uura godheen paartiin badhaadhinaa biyya keenyatti dimokiraasii ijaaruudhaaf jalqaba adeemsa ijaarsa biyyaa jallataa ture sirreessuutti gale. Hojiin jalqabaa kana booda bal'inaan balballoomsa. Adeemsi ijaarsa biyyaa biyya kana ture yeroo garagaraatti gama tokkoon isa tokko abbaa sirnaa godhee isa kaan daqiiqaa lamaan tusinafaa yeroo tokko isa tokko abbaa sirnaa godhee isa kaan alageessee yeroo kaan ammoo olaantummaa garee tokkoo qofa dhuunfannaadhaan ijaaruuf haala deemaa ture jira. So adeemsi ijaarsa biyyaa kun adeemsa ijaarsa biyyaa tokkummaa sabdaneessummaa obbolummaan dabaalame ijaarree mootummaa hammataa ta'e, mootummaa hirmaachisaa ta'e, mootummaa ummata isaa fakkaatu hundeessuu dandeenye jirra jechuudha. Dabalataan sirna dimokiraasii lafa qabsiisuudhaaf yaadami dimokiraasii keenya ifa ta'uu danda'uudha qaba. Yaadami dimokiraasii waliigaltee jedhu sun biyyi kun biyya sabdaneessaa fedhii garaagaraa jira. So maajoritii rol maayinooritii raayit ka jedhu qofaan deemuun hin barbaachisu. Dimokiraasii waliigalteedha ka hunduu biyya kana keessatti akka hamma isaatti qooda itti fudhatu itti hirmaatu ijaaruun murteessaadha jennee amanna. Yaadama badhaadhinaa masa kamnuun mootummaan nu hundeessinu mirga garee fi mirga dhuunfaa gidduu madaalli jiru eegamaa deemuudha qaba jedhee amana. Kana immoo qabatamaan gochaa as geenyee jira. Madaalli tokkummaa biyyoolessaatii fi sabummaas madaala isaa eegee danda'uu qaba. Gama tokkoon mirgi sabootaa kabajamuu qaba. Gama kaaniin biyya jabduu ijaarree adeemsuu danda'uu qaba. Paartiin badhaadhinaa siyaasa olaantummaa yaadaatiin geggeeffamuun masakama. Paartiin badhaadhinaa seenessa qenxee osoo hin taane seenessa walootiin biyya jabduu ijaaruu hawwa. Aye guddaa galatoomaa daqiiqaa 5 marsaa jalqabaatiif isinii kenname xumurtaniitti jirtu. Wal falmii marsaa jalqabaa xumurree jirra kabajamtoota daawwattoota keenyaa asumaan gara marsaa lammaffaatti kan ceenu ta'a jechuudha. Marsaa lammaffaadhaan immoo paartileen siyaasaa paartii isaan biroorraa wantoota adda isaan taasisu
akkasumas paartilee biroo irratti gaaffilees yoo qabaatan bal'inaan yerootti kaasan ta'a jechuudha. Tokkoon isaaniitiif daqiiqaa 8tu kenname akkaatuma carraa baheetiin jalqaba irratti kan itti fufan paartii ABO irraa bakka bu'aa isaanii ta'a jechuudha. Daqiiqaa 8 qabdu itti fufuu dandeessu. Tole ijaarsa sirna dimookiraasii keessatti akkuma badhaadhinarraa wanti ka'e aangoon siyaasaa kan uummataan kan filamuu fi uummatatu aangoo sana to'ata. Aangoo sana to'achuu keessatti uummatni hagam bakka argatee bakki kennameefii jira ka jedhus gaaffiidha. Seenaa biyya kanaa keessatti biyyi kun achi as dhufaatiin ishii warraaqsa ture. Warraaqsa 1974 warraaqsa ka'ee mootummaan nugusaa kufee mootummaan dargii waraanaan qabsoo sana butee yeroo inni itti biyya sana gara waraanaatti deebisee gara sirna dimookiraasiitti fiduu osoo qabu gara waraanaatti murni tokko irraa fudhatee gara waraanaatti deebisuudhaan biyyi gara waggaa 17 keessa lola keessa turte. Lola sana keessa turuu keessatti lubbuun bahee qabeenyi bade hagana jedhamee tilmaamamuun nama rakkisa. Achirraa ka dhufe gaamma hiree ittiin sirni dimookiraasii dagaaguu danda'a jedhamee yaadame ka 1991ti. 1991 kana keessatti dargiin kuffisuudhaaf qabsoo 1991 dura saboonni walitti ba'anii dargii kuffisuudhaaf qabsoo hedduu godhanii sirni EPRDF dhufee biyya qabate. Sirna sana keessatti gara dimookiraasiitti fiduun osoo jiramuu yaalii haga tokko godhanii olaantummaa saba tokko qofa fuudhanii sabni tokkoon suni mirgoota siyaasaa fi mirgoota dhala namaa irra ejjetanii murni tokkoo fi fakkaataan murna tokko ka bulche ta'uu nutti agarsiisa. Achi booddee ka dhufe gara 2018tti gaafa dhufnu qabsoo qeerroon Oromoo dhiigaa fi lafee isaa caccabsee murna TPLF kanaa fi EPRDF jedhamu sana of keessaa baasee murni TPLF sun moggaatti qabamee aangoo gadhiisee murnumti immoo kaan EPRDF waliin hojjetaa ture sun gara aangootti dhufe aangoo of harkatti qabee gara sirna dimookiraasiitti ceesisuu osoo danda'u dirree dimookiraasii bal'isuu osoo danda'u waan kana of duubatti dhiisuun gara waraanaatti seename jechuudha. Ijaarsa dimookiraasii kan fudhatamuu qabu gara sirna dimookiraasiitti mirga hiree murteeffannaa saboota mirkaneessuun osoo danda'amu kan naannolee saboonni mirgi isaanii sadarkaan inni itti dhiitamuu danda'u irra geenye amma jirraa jechuudha. Kanaaf aadaan saboota impaayera kana keessa immoo rakkinni jiru sabootni impaayera kana keessatti argamu aadaan wal faallessuun rakkoo isa tokko jechuudha. Warri kaabaa sirna dimookiraasiitti buluurra gara qawwee afaan qawweetiin rakkina uumanii aangoo qabachuu gaafa ta'u kibbi immoo dimookiraasii shaakaluu kana keessatti mul'ateeti jira jechuudha. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo yoo filame mootummaa ta'e haga ammaatti rakkinoota jiran dhabamsiisee sirna dimookiraasii keessatti mirga hiree murteeffannaa saboota mirkaneessuu fi namnuu akka fedhii isaatti akka jireenya isaatti sabni biyya kana keessa jiru lammiileen Oromiyaa keessa jiru mirga isaaniitti fayyadamanii afaan isaanii dagaagsuu eenyummaa isaanii calaqqisiisuu fi kan kana fakkaatan irratti akka dagaaganii fi guddina dinagdee fi siyaasaa akka qaqqaban biyyi nagaa akka taatu ni hojjeta jechuudha. Kanumaa wal qabatee badhaadhinaaf waan kaasuu barbaadu bantii badhaadhinaatti isin baasne ka jedhu tokkotu jira. Bantii badhaadhinaatti akkamitti ba'uu dandeenya nuti? Uummanni biyya kana keessa jiru yoo deseetii irra jiraataa jirtu ta'e malee bantii badhaadhinaa ka jedhamu eessa jira? Namni daabboo bitatee nyaachuu iddoo hin dandeenyetti, namni gibira kaffaluu iddoo dadhabetti, dinagdeen iddoo inni gadi bu'etti akkamitti bantii badhaadhinaatti ba'amuu danda'ama? Sirna dimookiraasii ka jedhamu kana keessatti fakkeenyaaf gara tokko misooma gaa bantii badhaadhinaatti ka baasu misoomni ka jiru naannuma Finfinnee kana yoo ta'e malee fakkeenyaaf gadi yoo buutan daandiin hin jiru amma fakkeenyaaf. Daandiin geedoodhaa mana beenyaa hin jiru, ginciidhaatii gara Gindabarat ka geessu hin jiru, gudariitii gara Jibaat dirreen cinnii keessa darbee Jibaat noonnoo ka geessu daandiin hin jiru, Arsii keessa, Baalee keessa, guutuu biyyaa keessa haalli itti rakkisaa ta'e namni karaan ittiin
oomisha isaa geejjibsiifatu, karaan inni walitti bahu, karaan inni itti wal qunnamu hanqatee iddoo jirutti akkamitti bantii badhaadhinaarra geessan immoo ka ofii uffattaniif, ka ofii nyaattaniif, ka maatiin keessan itti jiraatu sana ilaaltanii ka jedhu sana akkamitti hubattanii tokko kana gibira uummata irratti kan hin jirre gadi dhangalaasuu fakkeenyaaf baargamoo irratti gibira kafalama, lukuu irratti gibira kafalama. Uummanni baadiyyaa akkaataan inni amma itti jiru haala baay'ee nama gaddisiisuu fi biyya kana keessatti namuu jiraachuu dadhabeetti jira jechuudha. Kanaaf yaada sirna yaada ofii ibsachuu walitti qabamuu kan free press mirga miidiyaalee fakkeenyaaf eengadda kana addis istaandardiin cufameera. Sanuu yeroo itti waa'een filannoo gaggeeffamaa jiru kanatti cufame. Kanaaf kanatti aansuudhaan uummanni biyya kana keessa jiru waan edda keessattuu naannoo Oromiyaa keessa kan jiruu fi Oromoo irratti kan gaggeeffame waan midhaan nama nyaachisu miti. Sabni biyya kanaa mootummaan biyya kanaan bulcha jedhu biltsiginnaan kana akkamitti akka inni ilaalaa jiru hin beekon. Namni amma yaada isaa ibsachuu iddootti dadhabee afaan qabatee eessaan nan dhaga'ama, eessaan na dhaga'anii rakkina narraan ga'u iddoo jedhee siqiqii keessa jirutti akkamitti bantii badhaadhinaarra ga'uun danda'amee fi ijaarsa sirna dimookiraasiin akkamitti dhufuu danda'e. Ijaarsa dimookiraasii amma fakkeenya sirna bara nugusaa sana waan gaggeessaa jirtan nutti fakkaata nutti warri biltsiginnaa. Maaliif mootiin bara sanaa ummanni walloo yeroo beela'u beelli eessa jira beelli hin jiru jedhan. Kanaafi saroota kiyya laalaa beelli iddoo kam jira jedhan. Ijoolleen isaanii ummanni walloo ni beela'anii jennaan maaliif keekii nyaatanii jedhan jechuudha. Kanaafi ummannii fi mootummaan gargar jira. Ummannii fi paartileen siyaasaas wal argan jiran. Uummata irraa wal nu hanqisanii jiru jechuudha. Akkaataatti uummata keenyatti baanee hojjennu dhabnee rakkataa irra. Tokko lammaffaa sirna dimookiraasii gabbisuu keessatti paartileen siyaasaa waajjira banatee hojjechuu danda'u qaba. Akka adda bilisummaa Oromootti waajjira gullallee jirurraan kan hafe waajjira tokko hin qabnu. Uummata keenya bakkatti walitti qabnu dhabnee wal hanqannee jirra jechuudha. Wal nu hanqisanii. Kanaaf akkaataa kamiin biltsiginnaan ilaalee akka dubbataa jiran naan galu. Guddaa galatooma daqiiqaa 8 fayyadamtaniitti jirtu ulfaadha isiniin jenna. Gara marsaa lammaffaa yookaan haasaa nama godhu marsaa lammaffaatti ceena jechuudha. Lammaffaa irratti akkuma jalqaba kaasne marsaa lammaffaa kanaan paartileen siyaasaa paartii isaan biroorraa wantoota adda isaan taasisu akkasumas immoo paartilee biroo irratti gaaffilees yoo qabaatan kallattiidhaan kan itti dhiyeessan ta'a jechuudha. Lammaffaa irratti kan dhiyeessan Izeemaadha itti fufuu danda'u. Galatooma. Egaa akka Izeemaatti bara filannoo kana keessatti paartilee siyaasaa morkattoota biraarraa kan adda nu baasu hojiiwwan baay'eedha. Tarsiimoo imaammataa fi poolisiiwwan baafanne baay'eedha. San keessaa garuu sirna ijaarsa dimookiraasiitiin wal qabatee maaltu adda nu godha kan jedhu xiqqoo tuttuquun yaala. Inni tokkoffaan ijaarsa dhaabbilee dimookiraasii bilisa akka ta'an ni goona. Yeroo ammaa kana keessatti ijaarsi dhaabbilee dimookiraasii dagaagsuu danda'an baay'een isaanii bilisa jennee yaadnu. Yoo bilisas ta'an hagas mara bilisa ta'anii waan itti yaadan galmaa fi duudhaalee itti kenname san hojjechaa hin jiran jennee waan yaadnuuf ijaarsa dhaabbilee dimookiraasii dagaagsuu danda'an hojjechiisuu danda'anii fi kan kana fakkaatan bilisa ta'anii ofiin of danda'anii akka hojjetan. Bilisa yoo jennu qaama siyaasaarraa ilaalcha siyaasaarraa influensi ta'uurraa bilisa akka goonu kan ibsudha. Kun paartileen siyaasaa waajjiraalee istaandaardii isaa eeggate akka qabaatan ni hojjenna. Akkuma beekamu paartileen siyaasaa biyya keenya keessa jiran waajjiraaleen qaban kun karaa irrattis ta'uu danda'a, kun galma kireeffatanis ta'uu danda'a kan walgaan rakkoowwan gurguddaatu jira. Bajetni boordiin filannoos bajeta isaanii bajetus yoo ta'e baay'ee gadaanaa waan ta'eef sirna dimookiraasii dagaagsuudhaaf kun immoo gufuu dhennee waan yaadnuuf waajjiraalee akkuma yoo mootummaa taanu akkuma waajjira qaban paartileen siyaasaa morkitootaas waajjira istaandaardii isaa qabate akka argatan hin hojjenna, akka argatan ni goona. Bajeta iddilee kan waggaas ramadiin akka gaggeeffamuuf hin goona. Yoo sun ta'uu baate kophaa keenya fiignee kophaa keenya mo'annee kan mootummaa taanu malee walqixxummaan bilisummaan an jennu kun sirni dimookiraasiin dagaaga jennee hin yaadnu. Kana yoo jennu garuu akka paartii keenyatti akka yeroo ammaa kana keessatti paartilee 60 70 hanga 110 geenye jirra. Paartilee kana hunda jechaan jiru. Manifeestoo keenya irratti ifatti akka keenyatti yoo baay'ate paartii biyyoolessaa 5
qofni akka biyyaatti akka gurmaa'u paartileen amma ciccitanii jiran paartileen humna godhachuu dadhaban kun gara tokkotti dhufanii mootummaa morkuu akka danda'an paartilee 5 jaayint kan ta'an paartileen 5 akka dhaabbatan ni goona kun paartilee morkattoota yookiin paartii amma biyya bulchaa jiru yoo ilaallu adda kan nu taasisudha. Inni kun adeemsa ijaarsa biyyaa keessa adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti marii biyyoolessaa ammas kan jalqabame akkuma jirtu ta'e mariin biyyoolessaa itti fufiinsaan kan ta'u adeemsa ijaarsa biyyaa dirqama barbaachisaa waan ta'eef mariileen biyyoolessaa keessattuu immoo bakkeewwan rakkoowwan jiran guutuu biyyattiitti mariin biyyoolessaa akka gaggeeffamuu fi marii biyyoolessaa qofaa miti mariin naannoos mariin bakka rakkoon jiru sunis mariin gaggeeffame adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti lammiin Itoophiyaa hundu qaama ta'ee akka fudhatu ni goona. Inni kun kan adda ni godhu aadaawwan biyya keessatti qabnu jiru. Aadaawwan sirni dimookiraasii isa amma jennee leellisaa jirru kun osoo hin dhufin fakkeenyaaf sirna gadaa kaasuu dandeenya. Sirni gadaa waggoottan dheeraa kan ture garuu sirriitti ijaarsa sirna dimookiraasii fi ijaarsa biyyaatiif itti fayyadamuu qabna waan ta'eef sirna gadaa qofaa miti biyyattii guutuu irratti aadaawwan ciccimoo babbareeduu fi rakkoowwan keessattuu rakkoo nageenyaa ta'uu danda'an kan ittiin furru jira waan ta'eef aadaawwan akka dagaagan rakkoowwan akka ittiin furaman kana kan hojjennu ta'a. Inni kun dhaaba siyaasaa fi qaama mootummaati. Yeroo kanatti baay'ee rakkisaa kan ta'e dhaabni siyaasaa kam akka ta'e qaamni mootummaa kam akka ta'e beekuu hin dandeenye. Qaamni siyaasaa qaama mootummaa irratti qaama mootummaa jechuun kan filates kan filatamnes kan miseensa ta'es kan miseensa hin taanes lammii guutuu biyyattiiti waan ta'eef dirqama siyaasa fiddee irratti fe'uun dirqama waan hin taaneef dhaaba siyaasaa fi qaama mootummaa adda baasuudhaan malaammaltummaan rakkoon kenna tajaajilaa sirna dimookiraasii kan cunqursan rakkoowwan kun akka hir'atan ni goona. Kunniin baay'ee isaanii keessaa kan adda ni godhuudha. Kun miidiyaan akka carraa ta'e miidiyaan har'a itti dhufne ABC'nis yoo ta'e waggootan 5 darban keessatti paartileen morkattootaa yeroo 2-3 hin caalan annas dhufan. Garuu mootummaa amma biyya bulchu yoo ilaalle immoo miidiyaa guutuutti doomineet godhee qabeera. Paartileen morkattootaaf sirna dimookiraasii dagaagsuudhaaf kun hudhaa guddaa waan ta'eef miidiyaan lammii hundaaf lammii gibira kafalee biyya kana keessa jiraatu hundaaf bilisa ta'e hundaa fi balballi isaa banaa ta'uu qaba waan ta'eef kanneen kan hojjennuu fi kan adda nu godhu ta'uu isaati. Yoo gaaffiiwwan muraasa nan qaba paartii badhaadhinaatiif keessattuu sirna dimookiraasii dagaagsuudhaaf hojiiwwan hojjetaa turan kaasanii jiru. Hojiiwwan hojjetaa turan keessaa nuyi yaada qabatama gaaffii qabatama yeroo ammaa biyyattii keessatti deemaa jiru harkaa qabna waan ta'eef gaaffiiwwan san akka nu deebisan barbaadna. Keessattuu kaleef dheengadda torban kana keessatti daldaltoota jiran irraa dirqamaan qarshii dhaaba siyaasaatiif yookiin badhaadhinaaf buusii akka buusan dirqamsiisaa jiru. Kun immoo ijaarsa sirna dimookiraasii duratti dhiyaataa jiru kan hojjennaa jirra jedhan san cunqursuun ta'uu dirqamaan sanuu fedhaan haa kennu rakkoon hin jiru. Daldalaan kamiyyuu fedhaan kennuu danda'a garuu dirqamaan ta'uun isaa rakkoo guddaa uumaa. Kun hojjetaa mootummaa irraa dirqamaan buusiin dhaabaa akka bu'u godhamaa jira. Akkuma beekamu awaajiin hojjetaan mootummaa federaalaa ittiin bulu ba'ee jira achirratti dirqamaan guuruun akka hin danda'amne lafa kaa'eera achirratti keewwataani garuu yeroo ammaa kana sunis itti fufeera sirna dimookiraasii hin cunqursu kuni siyaasa eenyummaa irratti hundaa'ee gaggeessaa jirtu. Siyaasa eenyummaa irratti jechuun kun ammataadha. Daqiiqaa lamatu sinafa. Kun ammataadha kaan immoo kan achi ofirraa fageessu waan ta'eef siyaasa eenyummaa irratti hundooftanii sirna dimookiraasii akkam gootanii dagaagsittu kan jedhudha. Inni kun miseensotaa fi kaadhimamtoota keessattuu immoo paartiilee morkattootaa keessattuu kan izeemaa kaasuun barbaada. Egaa falmiitti galle egaa filannoo kana qophaa'uu jalqabne miseensonni baay'een guutuu biyyattiitti izeemaa irraa hidhamaa jiru. Daraaramaa jiru. Hojiirraas ari'amuu kan kana fakkaatan irratti gaggeeffamaa jira. Kuni sirna dimookiraasii cunqursaa akkamiin sirna dimookiraasii gabbisaa jirra hojjechaa jirra jettanii dubbachuu dandeessanidha. Kun bilisummaa dhaaba dimookiraasiitiin wal qabatees dhaabonni dimookiraasii bilisa jennee yaannu waan ta'eef jalqabbiin tura keessattuu waggoota 5 darban boordii filannoo dhaabbota adda addaa irratti jalqabbiin ture yeroo ammaa kana garuu bilisummaa isaanii ni shakkina waan ta'eef sanirrattis gaaffiiwwan kana osoo naa deebiftanidha. Gaaffiin tokko qabu ABO'dhaaf
seensumsa irratti yoo dubbattan 2026 jettanii lakkoofsa bara tuqxaniirtu nu immoo 2018 irratti jirra 2018 filannoo gaggeessinaa jirra jennee yaanna lakkoofsi kun abaawoon adda isa godhe maali lakkoofsa biyyattiin bultu keessattuu Oromiyaas ta'e guutuu biyyattiitti hammatummaa jira sabaaf sablammii baay'eetu jira afaan baay'eetu jira haala ittiin barootas lakkaan garaagarummaa jira waan ta'eef isin biyya dudhaalee baay'ee qabdu keessaa baatanii gara biyya alaatti lakkoofsa kana akkamitti galtanan jedhu gaaffiin qaba galatooma. Ulfaadhaa guddaa galatoomaa daqiiqaa 8 sanii kenname xumurtaniiti kan jirtanii gara sadaffaatti ceena. Sadaffaa irratti akkuma carraan baheen paartii badhaadhinaati jechuudha. Marsaa kana keessatti paartileen siyaasaa paartii isaan biroorraa wantoota adda isaan taasisanii fi akkasumas immoo paartilee birootiif gaaffileen qaban yoo jiraate kallattiidhaan kan kaasan ta'a jechuudha. Bakka bu'aan paartii badhaadhinaa tuffuu danda'u. Tole galatoomaa jalqabarra geggeessummaa paartii badhaadhinaatiin abaa'uun shororkeessummaadhaan farrajamee shororkaa tahee ture sirna kaleessaa keessatti har'a bilisummaadhaan galmaa'ee filannoodhaaf qophaa'uun isaa nu injifannoo itti boonnudha. Maaliif siyaasa yaadaa geggeessuudha malee afaan qawweetiin dimokiraasiin addunyaa irratti dhufee hin beeku. Gama kanaanis geggeessaan Izeemaadha. Waggaa 7 dura waggaa 8 dura nama duuti itti murtaa'edha. Mootummaa hammataa ijaarree keessatti isaan har'a ministeera. Dhimmooti lamaan kun ejjennoo dimokiraasii irratti qabnu irratti istoorii waa baay'ee himuu danda'anidha jennee fudhanna. Kana jedheen gama abaa'ootiin waan ka'e waan tokko tokko irratti riflekti godhee ijaarsa dimokiraasii irratti maal hojjennee dhimmoota akka ka'an immoo akkamitti ilaalla kan jedhu nan kaasa. Bantii badhaadhinaatti akkamitti biyya kana baastu kan jedhu akkaataan itti baasnu mul'ata qabna. Filannoo marsaa 6 irratti abdii irraa gara ifa qabatamaatti jennee galmoota qabanne hundumaa milkeessinee jira. Gama qonnaatiin, gama manufaaktcharingiitiin, gama turizimiitiin galmoota qabanne hunda milkeessuu dandeenyee jirra. Diinagdee yeroo tokko tokko rakkoo nageenyaa keessa taanee diinagdee saffisaan guddatu ijaaruu dandeenyee jira. Bara 2018 hamma 2023 yeroo jiru keessatti ammoo Itoophiyaa biyya fakkeenya badhaadhina Afrikaa taate jennee jalqabnee jira. Fakkeenyummaadhaan ka'uun keenya already osoo 2019 tti hin seenin jalqabee jira jechuudha. Fakkeenyummaadhaan ka'aa jira. Hojiin misooma koriidarii irratti hojjennu, hojiin ashaaraa magariisaa irratti hojjennu, hojiin qonna irratti hojjetaa jirru kun, hojiin biyya kana hirkattummaa irraa baasuu irratti hojjetaa jirru kun fakkeenyummaadhaan ka'aa jira. 2040 biyyoota diinagdee gurguddoo qaban addunyaa keessaa tokko ta'uuf hojjenna jechuudha. Tokko ta'uuf hojjenna. Mul'ata qabnaa, mul'ata kanaaf geggeessitoota mul'ata kanaaf cichanii hojjetan qabnaa. Geggeessitoota ammoo geggeessitoota tarsiimoodhaa hordofan hedduu qabnaa. Uummata keenya qabannee biyya keenya uummata keenya bantii badhaadhinaatti ni baasna jennee mul'ata qabachuun mul'ata duwwaa osoo hin taane qabatamaadhaan achiin waan gochaa jirudha waan danda'amudha. Mul'ata yoo jennu mul'ati keessan maali? Addi bilisa baasaa, adda bilisummaa Oromoo hanga ammaa adda bilisa baasaadha. Oromoo garamitti eessa akka baasu hin beekamu. Biyyaaf mul'ata hin qabu. Hanga ammaa impaayera wayii diiguuf deema. Impaayera hin jirre. Wanna 1960moota keessa dhume diiga hanga ammaa. Jechama tokko jira. Kan gaafa masqalaa gurri duude meekaawoma yaadataa jedhan. Biyyi kun ce'umsa hedduu keessa dabartee as geessee jirti. Heera dimokiraatawaa qabna. Sirni federaalizimii diriiree jira. Maaliin ibsama impaayerummaan? Mul'ati biyya kanaaf qabdan maali? Kaalandara ofishaal ta'e kaalandara biyya kanaa baqachuudha. Kaalandara faranjitti of galchuudha. Kanaa mul'ati keessa. Soo ifa ta'uu qaba maali mul'ati biyya kanaaf qabdan kan jedhu. Dhimmi infraastiraakcharii daandiidhaan kan wal qabatu rakkoo walgitiinsaa jiraachuu danda'a. Iddoowwan amma kakka'an naannoo Gindabaratti iddoowwan tokko tokko
uwwisi daandiidhaa hanqina qabaachuu mala. Garuu babal'ina infiraastrukturiitiin babal'ina daandiitiin biyyi kun akka Afrikaatti biyyoota daandii baay'ee bal'aa fi dheeraa qaban keessaa tokko jechuudha. Keessumattuu infiraastrukturiitti hojiin waggoottan darban hojjenne hojii baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'e jechuudha. Bakka tokko tokkotti ajandaan ala bahamee jira. Mirga miidiyaa faana wal qabatee miidiyaan miira baandummaatiin biyya kana irratti hojjetu miidiyaan shororkeessummaa leellisu miidiyaa miti ergamaadha. Mirgi miidiyaa dirqama faana deema. Izeemaa faana wal qabatee dhimmoota ka'an Izeemaan ejjennoon federaalizimii irratti qabu ifa ta'uu danda'u qaba. Naannolee kana diiguu barbaada. Ejjennoon mirga sabaatiif qabu ifa ta'uu danda'udha qaba. Kana jedheen nuti akka mootummaatti gama tokkoon ijaarsa biyya tokkummaa sabdaneessaa bu'uureffatti lafa qabsiisaa jirra. Mootummaa hammataa ta'e, mootummaa hirmaachisaa ta'e seenaa biyya kanaa keessatti mootummaa ummata isaa fakkaatu, danooma sabummaas amantaas fakkaatu ijaaruu dandeenyee jirra. Dirree dimokiraasii bal'isnee akkuma duratti jedhe dhaabbileen lamaan kunniin bilisummaadhaan akka dorgoman gochuu dandeenyee jirra. Bilisummaan miidiyaa kabajameera biyya kana keessatti. Paartiin badhaadhinaa aangoo yeroo qabatu miidiyaa 127 dhaabbilee miidiyaa biyya kana keessa jira. Dhaabbilee miidiyaa haaraa 150tu dabalamee jira. Har'a mootummaa qeequun nama hin gaafachiisu. Filannoo marsaa jahaffaa sirna dimokiraasii mootummaa eeyyantaa ummataatiin ijaarame kan ittiin hundeessine kun mataan isaa ejjennoo dimokiraasiif qabnu sirriitti kan agarsiisudha. Federaalizimii dhugaa diriirsinee jira. Har'a naannoleen ofii isaaniitiin of bulchu. Akka kaleessa harka naqannaan hin jiru. Mootummaa waloo irratti immoo akka baay'ina isaaniitti hirmaannaa qabu, qooda fudhannaa qabu naannoleen hundi. Gaaffii sabaaf sablammii bu'uura godhannee har'a naannoon yeroo aangootti dhufu 9 ture naannoo 12dha. Fedhii misoomuu isaanii, fedhii kabaja eenyummaa isaanii bu'uura godhannee federaalizimii dhugaa shared rule, self rule madaala isaa karaa eegeen adeemsifamu ijaarree jira. Siyaasi keenya akka warroota gara mirgaas gara bitaas jiranii inni tokko fiinxaleessummaa sabummaatiin inni tokko immoo tokkummaa qeenxee karaa barbaadun osoo hin taane siyaasi keenya siyaasa gidduuti. Siyaasa gidduu tokkummaa biyyoolessaa akkasumas ammoo mirga sabootaa eeguu giddugala godhate siyaasa gidduu geggeessine. Dhaabbileen dimokiraasiidhaa kan akka boordii filannoodhaa kan akka koomishinii mirga namoomaa walabummaadhaan akka socho'an ijaarama isaanii seerota irraa eegalee riifoormii bal'aa taasifnee dhaabbilee walabummaadhaan biyya tajaajilan dantaa biyya tajaajilan ijaarree jira. Raayyaan ittisa biyyaa jijjiiramaan dura eegduu sirna warraaqsa dimokiraasii jira ture. Har'a raayyaan ittisa biyyaa eegduu heeraati. Eegduu birmadummaa biyyoolessaati. Dhaabbileen kunniin walabummaadhaan qofa osoo hin taane teeknooloojiidhaan ammayyummaadhaan hojimaata isaaniitiin akka ammayyaan goonee hojiin hojjetaa jirru biyya kana keessatti sirna dimokiraasii sirna cimaa lafa qabsiisuu keessatti shoora olaanaa taphatu jennee fudhanna jechuudha. Kanaaf xumurtanii jirtanii guddaa galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya marsaawwan afuritti qooduudhaan walfalmii filannoo bara 2018 gaggeessuu irratti kan nuti argamnu sadan isaaniiyyuu paartii isaanii bakka bu'uudhaan daqiiqaa 8 fudhatanii addatti paartileen siyaasaa paartii isaan biroo irraa maaltu akka adda isaan taasisu akkasumas immoo gaaffilee paartilee kanneen birootiif qaban ifatti dhiyeessaniiti kan isaan jiranii gara marsaa sadaffaatti ceenee jira. Marsaa sadaffaa kana keessatti immoo keessumaayyuu paartileen siyaasaa yaadota dabalataan ibsa irratti kennamuu qabuu fi gaaffilee isaan irratti kaan irratti xiyyeeffachuudhaan daqiiqaa 8 fayyadamuudhaan ammas ibsa kan taasisan ta'a jechuudha. Akkuma jalqaba carraa duraa duuba isaanii baheetiin jalqaba irratti gaaffilee isaan irratti ka'eef deebii kan kennan ibsawwan dabalataas kanneen barbaadan irratti kan kaasan paartii ABO bakka bu'an ta'a jechuudha itti fufuu danda'u. Tole galatoomii jalqaba irratti gaaffii badhaadhinarraa ka'eef deebii deebisuun yaala. Adda bilisummaa Oromoo shororkeessummaan farrajamee gara biyyaatti deebisne ka jedhanii fi adda bilisummaa Oromoo
isaantu gara biyyaatti deebise osoo hin taane qabsoo inni godhee uummata hirmaachisee uummata sochoosee qabsoo inni godhee sirna EPRDF keessatti olaantummaa TPLF cabsuu danda'ee isiniinuu gara aangootti fiduu danda'eera jechuudha. Inni biraan achi keessatti maaltu jira? Amma gangalata namoota kanaan dura OPDO keessa turan PP keessatti aangoo argatanii hojjetan waliin rakkachaa jirra jechuudha. Maaliif? Sababni gaafa qabsoon Oromoo jabaatee achi as ba'u gara kanatti cillaanfachuudhaan qabsoo uummanni Oromoo itti dadhabee itti wareega hedduu kafalee gara jijjiiramaatti fide sana butuudhaan aangoo qabatanii maal isa baratan sana aadaa paartii yookiin immoo bulchitoota isaanii waliin turan sana galiin ga'uuf hojjetaa jiru. Isa sana jalaa fudhatanii amma kanatti fudhataa jiru jechuudha. Nuti lammiilee keenyaaf eegumsa ni goona. Lammiileen keenya ni dubbanna, mirga isaaniif ni dhaabbanna. Mirgi sabootaa akka inni sarbamu hin barbaannu. Mirga keenyaaf falmaa, mirga kaanii hin cunqursinu. Cunqursaa fi olaantummaadha ka jibbinu. Isa sanaaf amma sirna amma jiru kana keessa namatu bakka wal jijjiraa as ga'e malee jijjiramni buqqaasaan hin dhufne ka jedhudha. Maal fiddu uummata keessaniif gaafa jedhanii nu gaafatanii nuti nagaa finna. Nagaatu waa hunda dursa waan ta'eef. Uummanni sodaarraa bilisa osoo hin ta'in rakkina keessa osoo jiru osoo shororkaa'u filannoo gaggeessuun hagam akka inni bu'aa qabeessa ta'u nu yaaddessaa jira jechuudha. Kanaaf bakka sochiin hin jirretti uummanni sodaarraa bilisa ta'e osoo hin siqiqiin osoo rakkina addaa natti dhufa jedhee hin yaaddayin akka inni bilisa ta'e birmadummaa isaa labsatu hojjenna jechuudha. Kanaaf immoo sagantaan adda bilisummaa himaammanni adda bilisummaa Oromoo ifatti lafa taa'ee jira jechuudha. Karaa sagantaa fi himaammataa OPDO'nu kanaan dura ABO irraatii waraabaa turanii PP'nis ABO irraa waa waraabe qaba. Kanaaf sagantaadhaaf hin komatamnu. Kanaaf sagantaan nuti qabnu uummata keenya tokko hireessaa akka murteeffatu haga sanatti immoo bilisa ta'e Oromiyaa dimokiraasiin keessa jirtu nagaan keessatti mirkanaa'e dhugoomsuuf hojjenna. Isa sana immoo mootummaa taanaan jijjiirama hedduu ummatichi nyaatee buluu irra darbee ka amma qamadiin faashinii ta'ee qamadii itti oomishaa jirru kana ummanni galii addaa godhatee qotee ka inni itti badhaadhu sana ni tolchina jechuu barbaadeeni. Kara biraa lakkoofsa faranjiitti fayyadamtu ka jedhu Izemaanis warri badhaadhinaa yookiin bilchiginnaas kaasee jira. Nuti sirna duraanii osoo kolonii jalatti hin kufiin uummanni Oromoo gadaan bulaa ture. Gadaan buluu keessatti sirna urjii lakkaa'u jiraan. Urjii lakkaa'eeti lakkoofsa tolfataa akka lakkoofsa Oromoon lakkaa'atutti deemna malee akka lakkoofsa alli lakkaa'atutti miti ka deemnu. Kana kitaaba Asmaroom Laggasaa Profeesar Asmaroom Laggasaa dubbistanii bira ga'uu dandeessu. Oromoota hayyoonni Oromoos baay'ee jira. Isaaniinis gaafachuun ni danda'ama jechuudha. Inni kaan nuni waan ijaarsa sirna dimokiraasii keessatti dhaabbileen dimokiraasii akka amma isaan jedhan kana miti. Dhaabbileen dimokiraasii manni murtii, manni boordiin filannoo, koomishiniin mirga namoomaa bilisa miti. Fakkeenyaaf ufii kiyya mataa keenya fudhachuu ni dandeenyaan. Olaantummaan seeraa kabajaa jirraa. Seerri hundaa olii namni hunduu seera biratti wal qixaa ka jedhamu sun hin jiru jechuudha bara kana. Fakkeenyaaf nuni waggaa 4 ol mana hidhaa turre. Manni murtii bilisa erga nu baase PP'n nu hidhee hidhaa keessa turre, hidhaa keessaa baanee jechuudha. Kanaaf manni murtii bilisa erga baasee nama tokko eessatti manni murtii kan inni bilisa ta'ee hojjetaa jiru. Kanaaf manni murtii bilisa ta'uu qaba. Dhaabbileen dimokiraasii jedhaman kan akka mana murtii, kan boordii filannoo akka bilisa ta'u addi bilisummaa Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa ni hojjeta. Malaammaltummaaf immoo obsan qabaatu. Kanaaf waan barnootaa irratti waan akka dhimmoota fardii irratti addi bilisummaa Oromoo obsan qabaatu. Isa kana ni sirreessaa jechuu barbaadeen. Gaaffii isinii keessaa ABO'n sirna dimokiraasii yookaan immoo ijaarsa sirna dimokiraasii irratti
ni amana yoo ta'e abaa'oo maqaa isaarraa kaasee akkaataa kamiin ilaalamaa adda bilisummaa Oromoo kan jedhu ka'ee jira. Sirratti waan dabaltanoo jira. Adda bilisummaa Oromoo qabsootti ka jiru. Qabsootti jira. Qabsoo sana fiixaan hin baasne qabsoo amma jiru keessatti sirna federaalizimii mootummaan lafa kaa'atee jiru keessatti hojjetaa hanga uummanni mirga hiree isaa murteeffatu sanatti adda bilisummaa Oromoo itti fufaa. Uummanni gaafa mirga hiree isaa gaafa murteeffatu gaafa sanarra geenye kanaasuuf nu ta'a jechuudha. Kanaaf mirga hiree uummataa dura dhaabbatanii fakkeenyaaf Oromoon guutuun daqiiqaa lamatu isin yaaffaa. Oromoon afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u jedhee kan inni gatiitti kaffalaa bahe hanga ammaatti almost waggaa 7 afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uu dadhabeetti quucaree jira jechuudha. Tokko lammaffaa afaan barnootaa irraayyuu hanqachuuf deemaa jira. Maaliif qormaanni biyyaalessaa ittiin hin kennamu. Kanaaf maaltu rakkiseetu afaan Oromoo afaan uummanni miliyoona 50 ol dubbatu afaan hojii federaalaa ta'uu dadhabe biyya kana keessatti. Kanaaf qabeenyi Oromoos afaan Oromoos eenyummaan Oromoos hacuucamaa jira jechuudha. Amma sadarkaa amma jiru kanatti hinumaayyuu iddoo dura ga'e irraati duubatti deebisuuf hojjetaa jiru malee gara ta'etti baasanii hojjechuuf hin deemanii. Kanaaf inni kuni dhiibbaatu irra jira jechuudha. Qabeenya isaa irratti fayyadamu uummata akka hin taanetti buqqisuutu jira. Fakkeenyaaf osoo haala mijeessiifiin osoo bakka inni jiraatu mijeessiifiin rakkoo mana jireenyaa Oromoodhaaf hin tolchine lammii biyya kanaaf hin tolchine akka adda addaatti namoota muraasni itti akka barbaadanitti badhaadhanii jiraachaa ka jiran ni jiru lakkoofsa muraasa. Garuu as galii ka jedhamu waan hin taaneef isa kana keessatti uummata kana yoo filamne waan inni barbaadu mirga guutuu akka argachuu danda'u, bilisummaan akka jiraachuu danda'u, dinagdeedhaan akka of ijaaruu danda'u, afaan isaa eenyummaa isaa akka dagaagsuu danda'u lammiilee Oromiyaaf kan hojjennudha jechuudha. Kanaaf mirgoota dhuunfaa fi mirgoonni garee akka heera mootummaatti akka inni kabajamu ni hojjenna. Manni murtii akka isinitti meera. Kanaaf manni murtii bilisa ta'uu qaba. Olaantummaan seeraa karaa inni kabajamu tokko mana murtiiti. Mootummaa qaama mootummaa sadan ka jedhamantu jira. Qaamni mootummaa sadan kun almost wal keessa jiru. Loogiin mootummaaf jira. Guddaa galatoomaa yeroon keessan xumuramee jira. Lammaffaa irratti immoo paartii Izeemaati. Keessumaayyuu gaaffilee paartii keessan ilaallachuudhaan ka'an akkasumas immoo yaadota dabalataa ibsa barbaadan yoo jiraatan daqiiqaa 8 qabdu itti fufuu dandeessu. Galatoomaa akkuma jedhame gaaffiiwwan tokko lamaan wayii ka'aniiru. Yaadni dabalataa soo jiraate gaaffiidhuma kanneen wal qabatee kan kaasu ta'a. Gaaffiin ka'e inni tokko ejjennoon federaalizimii irratti qabdan maali? Federaalizimii diiguuf deemtu moo akkamiin jedhu. Kuni hubannoo guddaa dhabuu duraan kan ka'e inni yaadna. Hubannoo mana kana qofaa miti. Hubannoo waliigalaati. Izeemaan biyyattii sabaaf sablammii aadaa, duudhaalee fi eenyummaa adda addaa eenyummaa 80 ol qaban keessatti sirna federaalizimii diigee sirna biraa irratti xiyyeeffadde yoo jedhe deemsisuu hin danda'u. Kanas sirriitti hubatee sagantaa isaa irratti imaammata isaa irratti sirni federaalizimii biyyattii kanaaf hin barbaachisa jedhee sirna federaalizimii kan deemsisu ta'a. Kana jechuun garuu sirna federaalizimii keessatti jecha ofiin of bulchuu jedhu jira self administration garaagarummaan keenya yoo jiraate achirratti sirni federaalizimiin dhugaa falaasamni isaa kan jedhu ofiin of bulchuu jechuun saba bulchuu osoo hin taane sabni tokko ofiin of bulcha osoo hin taane namni naannoo filannoo magaala san keessatti jiraatu ofiin of bulchaadha malee sabni saba bulchaa miti. Sabni yoo saba bulcha ta'e self administration osoo hin taane filannoos osoo hin taane firoomsidha jennee yaanna. Federaalizimiin garuu biyya keenyaaf sabaaf sablammii aadaa duudhaalee adda addaatu jiraata waan ta'eef dirqama hin barbaachisa. Nuyis imaammataa fi sagantaaleen keenya poolisiileen keenya kanarratti kan wannoo jedhanidha. Kun siyaasa eenyummaa irratti kan hundaa'e miti. Federaalizimii yoo gaggeessinu durattis gaaffiin hin deebine malee gaaffis kaaseen ture. Keessattuu immoo badhaadhinni siyaasa eenyummaa irratti moo siyaasa kamirratti jira? Siyaasa lammii irratti hundaa'e moo isa kamii? Hooggantoonni olaanoon isaanii
nuyi siyaasa eenyummaa keessa hin jirru eenyummaa keessaa baaneerra jedhu wanti lafa jiru garuu kan adeemamaa jiru garuu siyaasa eenyummaa irratti kan gaggeeffamu nu immoo federaalizimiin keenya sirna federaalizimiin keenya siyaasa eenyummaa irratti hundaa'e osoo hin taane siyaasa lammummaa irratti lammii irratti hundaa'e ta'uu qaba. Falaasamni isaas akka addunyaattis kan beekamu kana waan ta'eef sirna federaalizimii Izeemaan duuka bu'uu fi hojjetu kana kun rakkoowwan nageenya biyya keenya naannoo keenya Itoophiyaa guutuutti yeroo ammaa mul'atu kun ka'umsi isaa burqaan isaa siyaasa eenyummaa irratti hundaa'e waan ta'eef hundumtuu lafti kun kiyya naannoon kun kiyya lagni kun kiyya albuunni kun kiyya jedhee gareedhaan sabaan walitti ka'ee waan wal waraaneef nageenyi guutuu biyyattii keessatti jiraachuu kan dhabe siyaasa lammummaa irratti osoo hin doofne garuu lafti sun kan sabaa osoo hin taane kan lammii ta'a. Cinaa Tigraay deemuudhaaf dirqamaan Tigree ta'uu hin qabu. Cinaa Keeniyaa darbee Daassaanesh deemuudhaaf dirqamaan saba Daassaanesh keessaa dhalachuu hin qabu. Lammummaa ta'ee Itoophiyaawii ta'ee jiraachuun barbaachisaa waan ta'eef rakkoowwan ciccimoon nageenya waraana keessa nu dabarsuun kun siyaasa eenyummaa irraa kan ka'e kun immoo sirna federaalizimiin ammas jiru ta'e kanaan dura ittiin hojjetamaa jiru sirna federaalizimii eenyummaa waan ta'eef waraanaa fi dhangala'aa dhiigaa lammiilee keenyaa fidee jira waan ta'eef federaalizimiin dhugaa kan ta'u sirna federaalizimii lammummaa irratti hundaa'e ta'uu qaba. Kun imaammata barnootaa keenya keessattis akka kaafne barnoonni yookiin barattoonni afaan dhaloota isaaniitiin hin baratu jenneera. Kun jechuun maal jechuudha? Sirna federaalizimii dhugaa yoo lafa qabsiisna ta'e imaammata akkanaatu nu barbaachisa. Barattoonni afaan dhaloota qofa osoo hin taane afaan dhaloota isaaniitiin dabalata afaan biyyattii keessatti dubbatamu boru baratanii gara naannoo biraatti gara biyya biraatti yoo deeman kan ittiin hojjechuu danda'an dabalataanis afaan tokko barachuu qabu jennee sirna federaalizimii keessatti sirriitti kaafneerra. Izeemaan federaalizimii haqa kan ta'e kan wannoo jedhu inni kun yeroo ammaa kana keessatti bakka bu'oonni federeeshinii fakkeenyaaf biyya keenya keessatti uummata bal'aadha lakkoofsaanis wannoodhaanis bal'aadhaan jennu Oromoodha. Federeeshinii keessatti garuu nama tokkoon kan bakka bu'e dabalataa miliyoona tokko nama tokko jiraachuu dhabuu danda'a. Saba kana ga'u saba Amaaraas saba Tigree saboota kamiyyuu nama tokko qofaan bakka buusuun sirna federaalizimii dhugaa hin fidu. Kanaafuu Izeemaan maal jedha bakka bu'oota federeeshinii keessatti akka saba baay'ina sabaatti aadaa duudhaa fi seenaa isaa dagaagsuu akka danda'u tokko qofa osoo hin taane miliyoona tokkoonis tokko qofa osoo hin taane dabalataanis gaggeeffamuu qabeedha imaammata isaa irratti baaseera. Yeroo baay'ee ammaasiisa akka ka'e alattis Izeemaan ahadaawiidha jedhama. Biyya keenya ahadaawiin hin baasu. Kana sirriitti har'a osoo hin taane baroota dheeraa ta'eera kana baranne. Kanaafuu federaalizimii dhugaa kan gaggeessinu ta'a kun isa duratti kaase komishinii mirga namoomaa mana murtii qaamota nageenyaa dhaabbilee siiviikiin wal qabate Izeemaan kunniin bilisa ta'anii lammiilee hunda qixa kan ittiin wannoo jedhan ta'uu qaba. Sirna federaalizimiin dhugaa ofiin of bulchuu isa duratti jedhe sabni saba bulchuu osoo hin taane fakkeenyaaf durattis seensa irratti kaaseen jira. Ani yoon Finfinnee jiraadha ta'e Finfinnee irratti kantiibaa kiyya bulchaa kiyya anatu filatu qaba. Yoo Gujii irratti Adoola irratti jiraata ta'e Adoola keessatti kantiibaa anatu filatu qaba. Sirni federaalizimii ofiin of bulchuu kan Bahar Daar yoo deemte Maqalee yoo deemte Jinkaa yoo deemte Jimma yoo deemte Affaar Samara bakka feete biyyattii irratti yoo deemte naannoo sanitti ramadnee fi osoo hin taane nama erginee fi osoo hin taane kan gaggeeffamuu qabu lammiin achi jiru bulchaa isaa filatu qaba. Lammiin achi jiru eenyu akka isa bulchu filatu qaba malee sirna federaalizimii keessatti kana ta'uu qaba jenneeti yaanna. Akkuma duratti jedhe sirna federaalizimii dhugaa dagaagsinee deemna waan ta'eef qabxiilee baay'ee duratti waan kaaseef qabxiin amma ka'uu qabu kanarratti naa gahu. Guddaa galatoomaa gara sadaffaatti ceenee jirra. Akkuma jalqaba kaasaa turre paartileen siyaasaa yaadota garaagaraati kan isaan kaasanii akkasumas immoo gaaffilee walwalii isaaniitiif kaasanii jiru. Paartiin badhaadhinaa gaaffilee isaan irratti kaaniif akkasumas immoo yaadota dabalataan ibsa barbaadan irratti yeroo daqiiqaa 8 qabu tifuu danda'u. Galatoom. ABO irraa biyya kanaaf nagaan buusnaa sirna dimookiraasii ni ijaarraa mootummaa uummataa waan ijaarraa akeeka jedhu ka'eera akka akeekaatti gaariidha waan uummati biyya kanaa hawwudha. Haa ta'u garuu
seenaa isaa yoo laallu waggoottan almost 40 deemaa geggeessaa tokkoon geggeeffama. Waggaa 40 paartiin geggeessaa tokkoon geggeeffamu akkamitti hamilee kamiin waan dimokiraasii waan taayitaa mootummaa aangoo hamilee kamiin haasaa kan jiru ana naaf hin galu. Waan nagaa kaasaa waboo faana hariiroon qabu maal akka ta'e uummata kanaaf har'a ifa gochuu qaba. Shiftaan waboo ofiin jedhu uummati keenyan beekaa dubartii gudeedaa oolaa daa'imman gudeedaa oolaa qotee bulaan keenya kan qotanne qabeenya isaa saamaa oolaa butaa oolaa misoomni akka hin gaggeeffamne danqaa tahaa oola. Gocha suukaneessaa humni shiftaan kun raawwatamu irratti guyyaa tokko ibsa baasee balaaleffatee hin beeku wabaa'u. Garuu nagaa buusnaa jedha. Aantummaa uummataaf yoo qabaate wayita uummanni rakkatutti wayita mirgi isaa sarbamutti wayita shiftaa si'achi fiigduun rakkoo garaagaraa saaxilamutti uummata cinaa dhaabbatee agarsiisuu irra ture. Kanan goone. Duratti yoo ka'u sirni kun sirna nugusaatii jedhamee odeeffannoon kaafame tokkos odeeffannoo dogoggoraati. Maaliif keekeen hin kennamneef kan jedhame intala nugusa Faransaay Luwiisidha malee Hayila Sillaasee miti. Odeeffannoo yeroo tokko tokko asuma achi qaarimnu waltajjii guddaa akka kanaa irratti hawaasaan burjaajessuuf fayyadamuun sirrii miti. Bara sana uummanni beela'uun sirriidha, sirna sana irratti qabsaa'uun sirriidha. Sirni nugusaa sun diigamuun sirriidha. Duubatti hafummaa keenyaaf sirni fiwudaalizimii sun kokolaatee hanga bara 1960 turuu isaa hin amanu. Paartiin keenya garuu paartii sablammiin almost biyya kana jiran 76 keessa jiranidha. Geggeessitoonni keenya leenjiidhaaf yoo wal geenyu geggeessitoota sablammii gara 76 ta'antu leenjiif bakka tokkotti leenjina jechuudha. Eenyummaan kenna kana. Sirna federaalizimii dhugaa diriirsinee jirra. Heeraan bulla. Dhimma aangoo naannoleef kenname irratti mootummaan federaalaa interviin gochuu hin danda'u. Paartiin kun paartii guddummaa namoomaa bu'uureffateedha. Paartii namooma bu'uureffateedha. Paartii harka qalleeyyiidhaaf sagantaa garaagaraa maaddii qooduu, manneen harka qalleeyyii haaromsuu, inisheetiivoonni keenya hundinuu inisheetiivii maatii bu'uura godhatanidha. Badhaadhina maatii bu'uura godhatanidha jechuudha. Manni murtii morkataa ta'aniif osoo hin taane hangawaan mootummaallee mana murtii dhiyaatee itti farada. Achitti wal falmee bilisa bahuu danda'a. Dhiyeenya kenna warri faallaa keenya dhaabbatu garaagaraa aangawoota keenya aana irratti godina irratti sababa garaagaraatiin olaantummaan seeraa akka irratti mirkanaa'uuf seeraan to'ataman akka waan paartiin keenya dhiibutti leellisa. Afarsaa jira miidiyaa irratti. Olaantummaan seeraa aangawaa mootummaa ta'ee morkataa ta'ee lammiilee ta'ee yoo bakka waa balleessinetti seerri ni to'ataa jechuudha. Kun qabatamaan argaa jirra. Oromoon ammoo Girigooriyaan kaalaandarii seenaa keessatti fayyadamee hin beeku. Burjaajiin akka kanaa kiliir ta'uu qaba. Kaalaandarri amma isin kaasta kun kaalaandara Girigooriyaan kaalaandar jedhamu kan warra Awurooppaatii Oromoon dhugaadhaa safuu qabaa seenaa qabaa fayyadamaa turee jira sirna kaalaandara mataasaa qabaachuun isaanii beekama kanaa miti. Izeemaa irratti konfiyuuzhinii jira. Mirga eenyummaa koo osoo hin kabajin mirga dhuunfaa koo kabajuun hin danda'amu tiyooraatikali. Piraaktikaalii illee hin danda'amu. An afaan ittiin dubbadhu qaba. Aadaa kan koo qaba. Kanaan of ibsa. Wanni kun bakka beekamtiin argannetti an of ibsuu hin danda'u. Mirga of ibsuu kootii already sarbite jechuudha. Na ukkaamsite jechuudha. Waliin deemu. Nuti mirga eenyummaa ni kabajjina malee siyaasa eenyummaa hin geggeessinu. Eenyummaan keenya akka duratti isinii kaate sablammii 76tu hooggansa olaanaa badhaadhinaa keessa jira. Sablammii 76 eenyummaan keenya sablammii kana hundadha. Paartii hammataa akka kanaa ijaarree qabannee immoo olaantummaa yaadaatiin
aadaa siyaasaa humna osoo hin ta'in aadaa siyaasaa yaada olaantummaa yaada giddu galeeffate ijaaruudhaaf tattaafataa jirra. Milkaa'ina olaanaallee gonfannee jirra. Finfinneetti shaakkisotti lammiileen keenya maaliif kantiibaa isaanii hin filannee jedhama. Kun ammoo sirna filannoo biyya kanaa hubachuu dhiisuu irraa waan madduudha. Sirna paarlaamentarii gaggeessina. Kan dorgomu nama dhuunfaa miti paartileetu dorgoma. Paartileen dorgomanii paartiin mo'ate sun aangawoota isaa muudee mootummaa ijaaraa jechuudha. Daqiiqaa lamatu sinafaa keessumaayyuu dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan kan ijaarsa dimokiraasiitiin wal qabatan nageenya irratti kan xiyyeeffatan akkasumas immoo paartichi sochii taasisaa jiru wal qabsiisee wantoota hin irratti xiyyeeffatani. Galatoomii olaanaa. Nageenya irratti gama tokkoon olaantummaa seeraa kabajinee gama tokkoon daandii nagaaf harka keenya bal'isnee hidhattoonni lakkoofsaan 15,000 ol ta'an akka naannoo keenyatti barakan karaa nagaa filatanii haaromsa fudhatanii uummata isaaniitti makamanii jiru. Yeroodhaa yerootti fooyya'insa agarsiisaa jirra wanna xumurree keessaa baanee miti ammas wanna uummati keenyatti rakkataa jiru kana fuulla'insaan keessaa bahuudhaaf dhaabbilee ciccimoo ijaaraa jirra uummata keenyaan harka wal qabannee nagaa waaraa gochuudhaaf hojii bal'aatti jira. Jalqabarra biyya kana bittinsuudhaaf birmadummaa ishii balaa hamaarra waraana geesse keessa turre milkaa'inaan keessa ceenee as kennee jira. Kanaaf biyya kana adeemsa ijaarsa biyyaa jallataa ture sana jalina isaa irraa qajeelchinee sirna hammataa fi hirmaachisaa ijaarree jirra riitiriyata gochuun barbaada. Kaleessaa keenya wal aanaa jirra egereen keenya ifa akka ta'uuf. Wal falmiiwwan gurguddoo madoowwan seenaa gurguddoo biyya kana keessa jiran dhimmoota amma afaaniinis heeraanis wal qabatan karaa marii biyyoolessaa fala akka argatan komishinii marii biyyoolessaa ijaarree hojiin bal'aan hojjetamaati jira jechuudha. Biyya kana keessatti almost geographically walakkaan biyya kana aggaar jedhamee moggeeffamaa ture. Har'a warri akkaleessa aggaar jedhame abbaa biyyaa ta'ee sirna kana keessatti shoora isaa taphataa jira. Naannoo Oromiyaatti tajaajila itti siqeenyaan kennuudhaaf mootummaa gandaa ijaarree gandatti gadi buunee uummata keenya misooma isaa nageenya isaa bulchiinsa isaa itti siqeenyaan kennuudhaaf haala nu dandeessisuu irra jirra jechuudha. Kanaaf Guddaa galatoomaa daqiiqaa 8 qabdan xumurtanii jirtanii sadan keessaniyyuu daqiiqaa 8 gaaffilee isinii kaaniif deebii kan itti kennitan akkasumas immoo ibsa dabalataa kan irratti haasoftan xumurtanii jirtanii marsaa arfaffaa fi isa xumuraa irra geenye jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa filannoo 2018 irratti kan nuti argamnu paartileen siyaasaa yaadota keessumaayyuu addatti sirna ijaarsa dimokiraasiitiin wal qabsiisanii yaadawwan garaagaraa kaasuudhaan wal falmuu irratti kan isaan argamanii marsaa arfaffaa irra geenye jirra. Marsaa arfaffaa kanaan immoo keessumaa paartileen siyaasaa yaada goolabaa yookaan immoo kan xumuraa fi ergaa addaa qaban yoo qabaatan kan dabarsan ta'a jechuudha. Isa kanaaf daqiiqaawwan 5tu kennameefii jira. Akkuma dabareen isaanii yookaan immoo carraa jalqaba kaasaniitiin jalqaba irratti ABO'n daqiiqaa 5 fayyadamuudhaan ergaa qabu akkasumas yaada xumura irratti kaasuu itti fufuu danda'a yeroon kan keessan. Kan asii deebiidha jedhametti kan irraatiin ka'a. Waggaa 40 gaggeessaa tokkoon hoogganamanii ka jedhu kuni waggaa 40 miti irra deebi'anii odeessa isaa sirnaan hubachuu danda'u qabu. Garuu adda bilisummaa Oromoo aangoo ka qabu kora sabaati. Kora sabaatu wal ga'ee hooggana isaa filata. Korri sabaa suni hooggana isaa gaafa filatu sababoota qaba. Sababoota sana tarrisee nama isaa hojjechuu danda'u nama itti amane filata. Kanaaf aangoon kan kora sabaa waan ta'eef isa kana kora sabaatu murteeffate. Kora sabaa jechuun immoo bakka bu'aa paartii ta'anii hooggana waggaa filachuuf dhaqanii gumii sabaa keessaa ka filatamu jechuudha. Ka biraa gaaffiin ka'e waan hariiroo WBO faana qabdan akkamitti ilaallaa ka jedhu. Wanni kun yeroo baay'ee miidiyaa adda addaa irrattis iddoo adda addaa irrattis hin dubbatama. Adda bilisummaa Oromoo ittiin yakkuuf meeshaa godhatanii ilaalama malee addi bilisummaa Oromoo WBO faanas hariiroo hin qabu. Waan gochaa suukanneessaa gochaa uummata irratti badaa ta'e ka deeggaruu hin qabu. Kanaaf kanammoo ifatti abbootii gadaa fi uummata Oromootti dabarsee
gaafuma galma abbaa gadaatti walitti dhufan dabarsee kenneera. Kanaaf waan wooboo adda bilisummaa Oromoo gaafachuu hin dandeessanii ka jedhuun jala muree himuu barbaada. Inni kaanii Izemaa gaaffii walitti qabee yaadasaa waliin kanaa kennuu barbaadu kanan gaafu sirna mootummaa kana waliin hariiroo qaba. Mootummaa waliin ta'ee hojjechuusaa uummatni ifatti ni beeka. Achi keessatti immoo sirna barnootaa keessatti hoogganaan isaanii olaantummaadhaan ni hojjetu. Kanaaf sabboonummaa Oromootu na yaaddessee gara qabsoo hidhannootti na seensisee kanaafan achirraa kaaseetaniin qabsootti galee jedhanii kitaaba irrattis akka adda addaattis dubbatamuun dhaga'ameera. Gooyis qeddi ka jedhu sanarratti kaa'ataniiru. Isin amma warri Izemaa kuni ejjennoon isin mootummaa waliin qabdanii fi garaagarummaan keessan maalinni ka biraa ammoo namni akkanatti sabboonummaa sabaa sodaatu kuni akkamittiin Izemaa keessatti sabboonummaa sabaa sodaata, sabboonummaa Oromoo sodaata, eenyummaa Oromoo sodaata biyya walakkaa ol persentii 60 Oromoo ta'ee jiru kana keessatti akkamittiin waan lammii jettanii lammii Itoophiyaa jettanii akka Itoophiyaatti deemuu dandeessu moo sabni kun isin hin barbaachisu ka jedhu akkanaa deebistanii barbaada. Gama biraatiin dabaluu kan hin barbaadu hiree murteeffannaa gaafa jennu uummatichi bilisa ta'e waan itti amane gochuu danda'u akka jechuu keenya akka ta'e hubachuu akka nuu qabdan hubannaa. Kana wajjiniin wal qabate lolootni addunyaa kanarratti gaggeeffaman mirga sabootaa cunqursuurraan kan ka'e loloota hedduutu gaggeeffame. Fakkeenyaaf lola addunyaa tokkoffaa keessatti yoo ilaalte sababa fiwudaalummaa jigsuurraan kan ka'e achi booddee mirga sabootaa hanqisuurraan lolli addunyaa lammaffaallee itti fufuusaa ragaan inni jira. Kanaaf amma fakkeenyaaf gareen sabootaa bara lola addunyaa tokkoffaa booddee Januaarii 1920 sana pirezidaantiin Woodrow Wilson maal jedhee mirga hiree murteeffannaa tuffatanii bira darbuun balaa akka inni qaqqabsiisuu danda'u ni kaa'a. Kanaaf isin mirga hiree murteeffannaa Oromoo saboota ejjennoo akkamii qabdu addunyaan garaagaraa kana keessatti qixxeesseetti. Fakkeenyaaf mirga fedhii namoota hanqachuu dhabuurraan hubachuu diduurraan dhiyeessuu dhabuurraan loloota adda addaatu ka'e. Fakkeenyaaf lola biyya kanaa keessatti yoo fudhatte 1960 irraa ka'ee lolli yookiin immoo finciltoonni qabsoon hidhannoo kan inni dhufe mirga sabootaa deebisuu hanqachuurraa waan ta'eef mirga sabootaa akkamitti ilaaltu ifa nu godhaa ka jedhu kana. Kaan nuti akka adda bilisummaa Oromootti afaan isaa, aadaa isaa, eenyummaa isaa Oromoo qofa osoo hin taane lammiilee biyya kana keessa jiran, Oromiyaa keessa jiran nagaa fi tasgabbiin akka inni jiraatu gochuu fi ni hojjenna. Walaba manni murtii walaba, mootummaa walaba. Fakkeenyaaf paarlaamaan walaba miti biyya kanatti, paarlaamaan loogii godhaa. Wannoonni loogii godhan xumurtanii jirtu guddaa galatoomaa siniin jenna gara lammaffaatti ceena. Lammaffaa irratti immoo paartii Izemaati daqiiqaa 5 qabdu yaadota hafan akkasumas immoo kanneen dhumarratti gola baratti kaasuu barbaadan itti fufuu dandeessu. Galatooma yaadawwan muraasa nan kaasa. Keessattuu immoo sirna dimokiraasii dhugaa yoo jennu maal jechuudha kan jedhu yoo ibsu parliamentary system indirect democracy kan jennuun wal qabata. Yaadas duratti kakkaa ture waan ta'eef san keessatti ilaalama. Akkuma beekamu biyyattiin tuni sirna dimokiraasii sirna parliamentary system isa eegaa hordofuu jalqabde waggoottan 30 ol taatee jirti. Baroota kana keessatti bulchitoota yookiin filataawwan kan aanaa ta'e kan bulchiinsa magaalaa miti gandayyuu filaa turteerti parliamentary system kana keessatti. Bara 1992-93 naannoo san kallattiidhaan jiraataan gandaa bahee ganda isaa bakka bu'ee isa bulchuu danda'u filaa turaniiru. Kun jechuun sirna paarlamentarii hin faallesse jechuu miti. Paarlamentarii siistamii irratti mootummaa hundeessuudhaaf indirect dimokiraasiidhaan nama kuuftee ergita malee sun jechuun aanaa fi gandoonni paarlamentarii siistamii keessatti ofiin bulchan
kan jedhu lammiin achi jiraatu ofiin bulchan kan jedhu falaasama of keessaa hin qabu. Kanaafuu umrii keenya keessattuu kan argine baruma amma sirna filannoo sirna paarlaamantarii keessatti bulchitoota gandaa kan kana fakkaatan filaa jiru. Rakkoo kun kan uumame inni nuyi yaannu filannoo mana maree aanotaa eega gaggeeffamee waggaa 15 ol ta'eera. Kallattiidhaan jiraattonni magaalaa aanaa sanii yookiin ganda sanii bakka bu'oota mana maree sanii filannoo naannoo sanii gaggeessuu dhabuudhaan kan ka'e sirni dimokiraasii dhugaan lafarra jiru daka jiru sun akka hin shaakalamne godhee jira. Kanaafuu sirna paarlaamantarii kanaan wal qabatee rakkoowwan uumame san jenneeti kan yaannu. Izeemaan osoo filatameeti paartiin keessan yoo filatame isa kan akkam gochuuf yaada? Yoo filatame dhumarratti nan kaasee dheetan yaadee ture yaada golobaa yoo filatame tokkoffaa sirna dimokiraasii dhugaa yoo jennu filannoon naannoo sin gaggeeffamu filannoo biyyoolessaati kun. Filannoo biyyoolessaatiin filannoon naannoo filannoon aanaa hin gaggeeffamu mana maree jechuudha. Aanaan jennu bulchaa gandaa yookiin bulchaa magaalaa yookiin bulchaa aanaa osoo hin taane kan mana maree aanotaa hin gaggeessa. Inni lammaffaan immoo sirna federaalizimii yookiin filannoo lammummaa irratti hundaa'ee tan dhufa san hin gaggeessa Izeemaan yoo filatame jechuudha. Inni kun isin mootummaa waliin hojjechaa jirtu hariiroon walii qabdan maal fakkaata kan jedhu mootoon keenya maalinni paartii siyaasaa biyya bulchuu paartiin yaada irratti kan hundaa'e paartii yaadaani malee arrabsoodhaan dhiirtuudhaan waan adda addaatiin paartii deemuu waan hin taaneef mootoon keenya yaadaan wal markaa dhimma waloo irratti waliin hojjannaa jedha. Yaadaan wal morkinaa kun as dhaabbannee yaada morkaa jirra rakkoowwan akka biyyattiitti mul'atan sirna dimokiraasii cunqursan kaasaa jirra dhimma waloo ta'an irratti immoo dhimma waloo ta'an irratti paartii badhaadhina qofa osoo hin taane paartii qabu abaa waliinis hojjechuu hin dandeenye. Paartiilee morkottoota kaan irris paartii laayisansii fudhatanii nagaadhaan qabsaa'aa jiran waliin kan godhamu waan ta'eef dursaan keenyas kan ministeera ta'ee barnootaa ta'ee hojjechaa jirus kanarraan kan ka'e mootoon keenyas kana eenyu waliinuu paartii badhaadhinaa qofaa miti dhimma waloo dhimma biyyaa irratti kan hojjetu hunda waliin hin hojjannaa. Kun sabboonaa sodaattu mirga sabootaa akkamitti argittu waan jedhu rakkoo sabboonummaa fakkeenyaaf anis sabboonaadha. Afaan kiyyaan aadaa kiyyaan duudhaa kiyyaan Izeemaan yoo aadaa duudhaa fi safuu ani hordofu ani fudhadhu yoo faallaa kiyya dhufate ani maalan godhaachi. Kanaafuu sabboonota nuyi fuulduran dhaabbannu mirga sabootaas hin cunqursinu mirga sabootaa aadaa duudhaa seenaa fi afaan kan kana fakkaatan duratti kaaseen jira. Kan ilaallaman garuu mirga eenyummaa walootiin gara siyaasaatti dhufuun qabanii siyaasa eenyummaa irratti dhufuun qabaniidha malee lakkii hin barbaachisanii sabboonummaan hin barbaachisu oromummaan hin barbaachisu sabni biraas hin barbaachisu yaada jedhu gonkumaa Izeemaan hin qabu. Kanaafuu duratti kaaseen jira mirga afaanii fi kan kana fakkaatan mirga dhalootaatiin barachuu aadaa sirna gadaa siistamii sirna dimokiraasiitti finnee ittiin hojjenna jechaa turre irraa kana yoo ilaallu isa duratti nurraa ka'uusan hin ta'u. Gaaffiin deebisee gaafachuu iyyuu barbaadu sabboonummaa yookiin mirga sabootaatiin wal qabatee saboota maqaa biraa kennuudhaan rakkoon akka uumamu kan godhu gaaffiiwwan kanneen kan nu gaafatan. Rakkoon amma biyyattii irratti jiru saba wayii saba cunqursaa saba akkanaa jechuudhaan namni dhuunfaan rakkoo uumeen yeroo dheeraadhaaf namni dhuunfaan yookiin bulchaan rakkoo uumeen saba san maqaa kennuudhaan rakkoon amma uumame. Kanaafuu sabboonummaa Izeemaan hin sodaatu mirga sabootaas hin cunqursu. Izeemaan yoo filatame olaantummaa seeraa seerrii fi heerri akka kabajamu ni godha. Mallattoon filannoo keenyaa madaalliidha madaallii akka filtan. Guddaa galatoomaa yeroo keessan xumurtanii jirtanii isa sadaffaaf isa dhumaarratti kan nuti argamnudha. Kanaanis immoo akkuma warreen kaanii yaada goolabaa yookaan immoo xumuraa akkasumas wantoota ifa ta'uu qaban kanneen biroo jiraatan paartiin badhaadhinaatti fufuu danda'a. Daqiiqaa 5 qabdu. Galatooma. Paartiin badhaadhinaa barii jijjiiramaatii kaasee rakkoolee gurguddoo dhaalee hojiitti seena. Rakkoon tokko dhimmi tokkummaa biyyoolessaa fi kabaja eenyummaa sabummaadhaa madaala isaa dhabee siyaasa seenessa fiixeewwan lamaaniitiin gamanaa gamasummaadhaan harkifamee tasgabbii siyaasaa yeroo itti dhabame ture. So rakkoo kana dhaale. Rakkoon booddettaafummaa, hiyyummaa, rakkoon diinagdee, liqii biyya alaa olaanaa qabannee hojiitti galla. Iddoo garagaraatti waraanaa fi walitti bu'iinsa garagaraatti ture. Sirni siyaasaa biyya kana aadaan isaa humna kan giddu galeeffate malee olaantummaa yaadaa kan giddu galeeffate hin turre. Akkuma jedhamu siyaasa
eenyummaa qofa jiddu galeeffate yaada hin qabne eenyummaadhaan kakatamu daldalli siyaasaa keessa guuteen masakamaa kan tutture ta'uu hin beekamu. Adeemsi ijaarsa biyyaas hin xumuramne wanni hagammaatti waliin galle baay'eetu ture. Biyya kana immoo diinota tarsiimoo keenyaan akkasuma gaggeessitoota mul'ata qe'aan qabanneen balballi galaanaa itti cufamee biyya turte dhaallichu. Kana qabannee ce'umsatti gala. Ce'umsi siyaasaadhaa biyyoota garagaraatti fashalee jira. Biyyoota garagaraa diigee jira. Cichoomina gaggeessitoota keenyaatiin, mul'ata muummicha keenyaatiin, cimina paartii keenyaa fi aantummaa ummati keenya paartii kanaaf agarsiiseen ce'umsi kun jijjiirami kun osoo hin fashaliin galma kaa'amee rukutaa sirna dimokiraasii ijaaraa as kennee jira. Paartiin badhaadhinaa yeroo kamuu mootummaan ijaaramu mootummaa karaa heeraan ijaaramuu fi mootummaa eeyyantaa ummataatiin ijaaramu ta'uu qaba jedhee amana. Paartiin keenya yeroo ammaa kana Itoophiyaan sheenaa ishee keessatti yeroo murteessaa irratti argamti. Cabiinsi Itoophiyaa suphamaa jira. Qabeenyi dilbii Itoophiyaa bakka dhokatee bahee bu'aa diinagdeef oolaa jira. Marii biyyoolessaa fi adeemsa haqaa yeroo ce'umsaan miidhama haqa ishii suphachaa egeree gaarii akeekkachaa jirti. Itoophiyaan gama hundaan of danda'uuf karoora baafattee milkeessaa abjuun qabatte dhugoomaa badhaadhinni hundi galeessa Itoophiyaatti akka dhugoomu adeemsi bu'aadhaan madaalame eegalamee jira. Paartiin keenya akkuma duratti kaase mul'ata qaba. Mul'ati kunniin bara 2013tti Itoophiyaan bara 2023tti Itoophiyaan biyyoota Afrikaa diinagdee cimaa qaban 5 keessaa tokko gochuun fakkeenya badhaadhina Afrikaa akka taatu mul'ata qabatee socho'a. Bara 2040tti diinagdee Afrikaa gurguddaa 2 keessaa tokko taasisuu fi diinagdee guddaa sadarkaa addunyaatti jiran 20 keessaa maqaan ishee kan waamamuu fi biyyoota addunyaatiif fakkeenya badhaadhinaa biyya ta'uu dandeessu uumuun mul'ata badhaadhinaati. Mul'atni keenya kun dhimmoota gurguddoo 3 akka mallattoo biyyaalessaatti daqiiqaa lamatu sinafa. Inni tokko guddummaa namoomaati. Misoomii gaggeessinu misooma namooma bu'uureffateedha. Dippiloomaasiin keenya dippiloomaasii kabaja lammii bu'uureffateedha. Hojiin hawaasummaa gaggeessinu hawaasa bal'aa bira kan qaqqabudha. So guddummaa namoomaa, birmadummaa diinagdee, biyyi kun biyya qabeenya bal'aa qabdu taatee hirkattummaan mallattoo ishee ture, eenyummaa ishee ture. So hirkattummaa jalaa baanee oomishtummaatti seennee biyya birmadummaa diinagdee horatti uumuun mul'ata keenyadha. Sadaffaa irratti badhaadhinni Itoophiyaan humna Afrikaa taatee akka ol baatu hojii bal'aa hojjetaa jira. Kanaanis injifannoo hedduu argachuu dandeenye jira. Biyya kana keessa rakkoo seenessaatu jira ni beekama. Badhaadhinni fiixeewwan seenessa fiinxaaleeyyii biyya diigan lamaan walitti araarsuuf paartii yaadama qajeelaa qabateedha. Kanaaf badhaadhina filadhaa. Itoophiyaa keessatti hiyyummaa fi booddeeffummaan furamee arguu ni barbaaddu. Kanaafuu furmaata qabatamaa kan fide badhaadhina filadhaa. Sirna waaraa fi walitti bu'iinsa hambisu ijaaruu feetu badhaadhina filadhaa. Sirna dimokiraasii waara'e mallattoo Itoophiyaa ta'uu qaba jettanii yaaddu badhaadhina filadhaa. Ijaarsa biyyaa waara'ee fi Itoophiyaa waliigaltee uummatteef badhaadhina filadhaa. Mallattoon filannoo keenyaa nadoo qamadiiti. Nadoo qamadiin tumsa agarsiisaa. Nadoo qamadiin tokkummaa agarsiisaa. Tokkummaan ammoo humnaa, tokkummaa sabdaneessummaa obbolummaan dabaalameen biyya fakkeenya badhaadhina Afrikaa taate ni ijaarraa badhaadhinaa filannu. Galatooma. Ulfaadhaa guddaa galatoomaa filannoo waliigalaa torbaffaa kan bara 2018 sababeeffachuudhaan walfalmiin paartilee siyaasaa marsaa jalqabaa kana fakkaata ture. Paartileen siyaasaa 3 hirmaattota 3 irratti hirmaatanii jiru. Irratti hirmaatanii jirtu. Yaadonni hedduun karaa siyaasaa ammayyaa'eetiin ka'anii walfalmiin garaagarummaa yaada irratti qofa xiyyeeffate haala adda ta'een gaggeeffamee jira. Hunduma keessaniinuu ulfaadhaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Galatoomeetis. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun walfalmii marsaa jalqabaati. Mata dureewwan garaagaraa irratti walfalmiin kun paartilee kanneen biroo wajjinis gara fuulduraatti kan itti futaa jechuudha. Har'atti garuu addatti kan isaan irratti walfalmaa turan ijaarsa sirna dimokiraasiiti. Itoophiyaan ijaarsa sirna dimokiraasiitiin wal qabsiisee maal ta'uu qabaa kan jedhu ajandaa keenya guyyaa har'aa walfalmiidhaaf paartileen siyaasaa kunneen irratti
yaada isaanii kaasaa turanidha. Hunda keessaniin wajjin turuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Korporeeshiniin Biroodkaasting Itoophiyaa itti fufinsaan yaadota garaagaraa irratti wal falmisiisuusaa itti fufa. Har'aaf xumurreerraa ulfaadhaa galata.